Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam amma baad. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota sagantaa kanaa kan taatan hawaasa kiyya kan bahaa dhiyaa kan kaabaa kibbaa baga rabbiin nagaaf qananii khayrii keessa isin jiraachise. Guyyaa hadhaa mata duree tana quba qabduu jedhuun dhaamsa gabaabduu isiniif qabadhee dhufee jira. Akkuma beekamu akka addunyaa kanaatitti lakkoofsonni addunyaan ittiin fayyadamtu akka lakkoofsa faranjootaatitti jira, akka lakkoofsa hijraatitti godaansa rasuula alayhi salaatu wassalaamiititti jira, akkasuma ammallee akka biyya keenyaatitti jira. Lakkoofsi biyya keenyaa akka biyya keenyaatis seenaa mataa isaa qaba. Lakkoofsa barri kun 2016 kun 2017 jedhee hawaasni muslimaa kana fayyadamuu irratti dhoorguufii miti. Garuu waan hawaasni kamuu hubatuu qabu tokko isiniif dabarsuu barbaada. Sunis maalidha ka jedhamu taate barri 2016 17 18 jedheetiin akkanatti laakkaa'u kuni seenaan inni irra dhufe seenaa hedduun hawaasa muslimaa hin hubanne ka hin beekne ka ammoo beekuun dirqama ta'uu jechuudha. Warroonni amantii eegana ammallee islaamummaan ala jiranii warroonni biyya keenya keessatti kalaandarii kana keessatti seenaadhaan wal qabsiisanii waan kana fayyadamantu jiran. Sunis maali yoo jedhame wal dhabbii waaqaatiif namaattu ture. በሰውና በእግዚአብሔር መካከል ጥል ነበረ። Waldhabbiin suni maaliirraayi yoo ka jedhamu taate cubbuu Aaddaamii fi Hiwaan, Addaam and the Eve, yookaan ammoo Nabi Aadamiif alayhi salaam eegana ammallee Haawwaan daladdeen rabbiin namaa wal dhabee jedhan warroonni amantii kiristaanaati hubadha. Eegana maaltu tureedha jennaan sababa cubbuu eegana muka hin nyaatin jedhameef Nabi Aadamniif akkasuma haati teenna Haawwaan dhadhamaniif jecha rabbiin ilma namaa guutuu itti mufate jedhanii yaadan. Kanaaf rabbiin ilma namaatitti mufatee akka waan araaramuu fi dadhabee akka waan dilii isaanii dhiisuufuu dadhabee ganaa tooftaa biraa barbaadatee jedhan rabbi. Warroonni eegana ammallee islaamummaa lala jedhan. Kanaaf በእግዚአብሔርና በሰው መካከል የነበረውን የጥል ግርዶሽን ለማንሳት eegana girdoo jidduu ilma namaatiif rabbii jiru kana waaqni kaasuuf jecha maal godhe eegana አንድያውን ልጅ ላከ jedhan نعوذ بالله ilma tokkicha qabu ergatee jedhan akka araaraatiif ergata amma beekaa warroonni akkasitti yaadan. Amma maal taasisee jennaan gaafa nabi Ciisaan alayhi salaam nabiyyiin rabbii abbaa malee rabbiin eeganaa dandeettii isaatiin ta'idhaan argamsiise sun dhalateerraa gaafa san rabbiin ilma namaatitti araarame. Kanaaf warri biyya keenyaallee maal jedharree guyyaa sanirraa ከዛን ቀን ጀምሮ የምህረት ዘመን መጣ barri araaraa dhufe jedhanii haala akkamuu jedhanii warroonni eegana ammallee biyya keenyaatitti murteessanii የምህረት ዓመት የምህረት amatii kana laala የምህረት ዓመት amma as garagalchanii maal godhan ዓመተ ምህረት ዓመተ ምህረት isa kana ammoo afaan amaariffaati yeroo barreessan aayii fi mii barreessan hedduun nama kennaa man dubbisa malee ittiin hin beekuu jechuudha maal jedhare aayiif mii yeroo fayyadamtu ዓመተ ምህረtii jechuudha bara rabbiin ilma namaatitti qara araaramuu fi dadhabee sababa nabi Ciisaatiin jecha itti araarame jedhanii laakkaanii jechuudha. Sanii wal qabsiisanii maal jedharree rabbiin gaafa sanirraa waan ilma namaatitti araarameef barri araaraa takka jedhamee akka laakkahamu ከዛን ቀን ጀምሮ የምህረት ዘመን አንድ ተብሎ እንዲቆጠር ተወሰነ። Amma laakkaamee maal ta'e 2016 ga'ee 2017 irratti ce'aa jirra jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya hedduun eegana ammallee waliin jireenyaaf kalaandarii fayyadamuunis okay garuu ዓመተ ምህረት ka jedhu kana hedduun hayyoota muslimaa kan eegana amantii islaamummaa kana eegana hubannoo irraa qabani ዓመተ ምህረት jedhanii a m jedhanii kan isaan barreessan kana ዓመተ ልደት bara dhalootaa jedhanii haala kanaan kalaandariin fayyadamuun okay garuutu ዓመተ ምህረት jedhanii sun seenaa san faana bu'uun ammoo hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf kanarraa jalqabanii ዓመተ ምህረtii san ዓመተ lidatiidhaan barreeffama yeroo barreessan iddoo gara garaatiitti itti fayyadaman. Tariitii namoonni keenya hubannoo waan hin qabneef 2017n baga si ga'e 18n baga si ga'e 19n baga si ga'e jedhee haasa. Maal jecha of keessaa qabare rabbiin ilma namaatii wal lole ka wal lole sun ammoo araaramuudhaaf nabi Ciisaa erge guyyaa nabi Ciisaa erge sanu maal jedharre nabi Ciisaa iyyuu nabiyyummaa miti ilma jedhan ilmummatti namni rabbi amane nabi Ciisaan ilma rabbii jedhee hin amanu waan ati namannetu keessa jiraa jechuu inni lammaffaa nabi Ciisaan dhufuun barri araaraa takka jedhame jedhameetiin eegana ammallee muslimni hin amanu لأنه nabi Ciisaan alayhi salaam ka ergameef alamaafi miti Itoophiyaaf illee hin ergamne Oromoof illee hin ergamne ka ergameef eenyuuf banii Israa'eliitiif ergamee jechuu. Kanaaf Rabbiin in huwa illaa abdun an'amnaa alayhi waja'alnaahu mathalan li banii Israa'il. Ergamni isaa banii Israa'iliitiif jechuun. Kanaaf nabiyyii ergamni isaa banii Israa'iliitiif ta'e araarama keennaaf dhufe jedhanii bara 2016 xumurree 17 baga si gahe, 17 xumurree 18 baga si gahe, 18 xumurree 19 kanaan xumurree kanaan baga si gahe. Warri dubbatu seenaa beekee dubbata, ati ammoo hubattee dubbatte moo osoo hin hubatin akkanumaan namni jedheef jedhaa jirta? Kanaafuu osoo hin hubatin hin gubatin. Kana quba qabdu wanni isin hin jenneef kanaaf. Kanaaf barri kalaandariin nuti lammii biyya kanaa taanee akka Itoophiyaatitti kalaandarii fayyadamuun rakkoo hin qabu. Garuu utuu kalaandarii fayyadamnu kana seenaa namoonni duuba saniin, the hidden agenda behind the years. Eegana ammallee wanni dudduuba baroota kana jiru maali jennee hubannee haala saniin kalaandariillee yeroo fayyadamnu amata lidatiidhaan akkasuma baga ittiin si ga'een sunillee waa of keessaa qabdi. Kana hubanne baga ittiin si ga'eef jarjaruu irra hubannoo kana namni kamuyyuu qabaatu qaba. Kanaaf warroonni hubannoo kana argattan eegana ammallee osoo hin hubatin hin gubatinidha. Namni kamuunuu warri dalagatu seenaaf dalagata, kaayoof dalagata, eegana ammallee waan dhaamsa ufiitiif dalagata. Ati diinii bareedaa qabattee seera guutuu osoo harkaa qabdu waan addunyaan eegana seenaa mataa isiitii fi waan tokko lafa kaattee jette waan akkanaati akkanaati jettee waan Rabbiin boru walitti si buusu hin dalagini. Kana quba qabduun kiyya ka guyyaa hadhaa dhaamsa kana gama keessan dabarsuu fi akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Haga sagantaa birootiin yoo Rabbi nuuf fedhee walitti dachaanuuf tikaa fi eegana ammallee amaana Rabbii keessanaa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.